Boonsaa jechuun barboota sanyii mootiitiin siin jedha. Boonsaa jechuun akka gubbaa sana beeku. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaami warqi. Nagaa. Fayyuma. Shaashaan. Ani ogguun akkas ilaali miira kan hundaan na urkaate. Eh, wallaahi. Akkam jetta? Sirrumaa bara. Yaa walaal boonsaa jechuun boonsaa kana jechuun kaa bootis mucaan barboota qaalii ajaa'ibaati bara. Amban namuun Laa boonsaan keeti warqeen tasaati isin lameen barbooti inni laa waan fi mukaita inni malee tabiraa takkan fedhu. Caalii inni zammo aree qarree darbee dhufa. Harree bicheetiin darbe. Haye. Bootaa bishaan itti gahi korjoo takka achirratti dunga darbee awwaale. Qarrumaa bara. Kutti haa baqaa. Duutee bari. Malee nam tokko hin San barbaadu. jaarti isaatii miti. Isa immoo du'aan jaarsaati. Aree hundallee barsa. Sababa keetiin. Sababa keeti aree bara. Sababa keetiin. Dhaabbadhu haati. Dhaabbadhu haati midduun seeni. Sababa keeti aree qarree buusee bishaan keessa buusee haati. Ati awwaalee biraa dhufee herbootisan. Ati maan tana waan hin keessa gurbaa kana jechuun hin argamu beekadhu. Gurbaan laa boomee ilaalu meeti. Gizeen akka laalu kan akka nurarraa baqaasa. Oo ajaa'iba. Kan harkaan mooti. Bootis bakkuma teessu barbooti akkuma akka teessu tujjaartaan siin jee barbooti. Waan akka taa'amu. Osuma akka teessu tujjaartaan siin jee. Osuma feete osoo ciiftuu hunda tujjaarta. Bootis kana jechuun immoo boor kana hin argamu gurbaan kun. Ati amma saniifuu gurbaa kana harkannaan ati amma abbaa illee na shaashaa godhaan siin jee bira dhaqee baricaa kanatti geessinaa amma jimaa isaaf hin gurin beeytame amma kana isaa geessinaa inni nuun dubbatuun siin jee boo'eeti. Kalaas bara nama akkamii na hima. Yaa boonsaa sanyii mooti Haaya. warqiin tunuuteeti carqiin tun tasiiti jechiin tunii fi barbooti laa carqiin sidaa ture hanqaa rifeensasi booti qaamsi waanumaan jeesii muun biyoo beekatu waan. Isin duraanoo tijjuma. Teetuma risiin awwa rabbiin kun bara walumaa isin uume bariyaa. Amma ati nu bira teessa moo kami? Ammoo uumaa hammaan ta'e isin tatteesseetiin deema kaatiin Eessa jecha? asumaan kan ol deemeetiin isa kaatiin shaashaa iseera godha haa abba dheeraa abba dheeraa haa Maal maal geessitaa? baricaa kana kaatiin abba dheeraan kan harkannaan bootis qubaan qabuun Jimaa kan dura geessitaa fi? Ee caatii caatii kan harkannaan Bakka ani mee eessa teenya duuba? asuma tattaa kottaa dhaala eessuma tattaa Bara abbaan kiyyaa miti hin argine. Ummaa rakkoon qabu kaa. Laala. Wayna kan jaani jimaa kana xalaan hin guutamini waa xiqqoo abbaa kiyyaa hin gammachiisetteeti jimaa babbareedaa waa xiqqoo harka fidee dhufetteeti haftayyeetiin kaa sama shaashaa godhe tanuma taneettutti manguddoo qaaraarra keessanii fatalee jeekti manguddoo dhufte sanboota laa dubbataa laa Egaa. Awwa bariyaa. Wuu jechaa dhufe. Akkuma isaan dhumtan kaa manguddoo gisee keessa dhufte bootis bara sarguma tolte tana bootis. Bakka kalaas. Kanumaan harka kaawwatee jira. Ooruu lallaaloo La, qotte jira. giseen akkatti jechuudha giseen akkatti jira. Boosar fuutee ishee argu jira bara. Manguddoo kana akkana jechaa dhufu. Bakka amma eessa teenya eessa teenya eessa Asuma teenya? tattaara. Asuma. Gadi gamana kana. Eh, eh. Bakka hoo bakka jimaa geessiif gaa? Haa haa. Bakka. Haa isinii qajeelcha. Haa haa. Haa deema. Deema. Asuma taate shaashaa yaagaa galeetiin shawa bareera. Numa toltee baraan si harkannaan waan takka waan hin dhabe takka illee hin qabu yaa warqii teenya. Saati akka ta'an qaarree darbite yoo na darbite yoo qaarreetti. Qarreetti qarree sin darbu waan firaasha irratti hin sool darbaadha. Hayi duba jaala sana akkamii darbite achitti? Isiin suni isiin sun laa xiqqoo nama dullachaa beekte nama gartee haa turte ammallee turtee jirti isiin asii asii miti isiin isii amata 36 moo 39 yoo wanni sun 6 fi 9 kun xiqqoo zaman kana na wal fakkaate isii lamaanuma kana keessaa osoo gaafsan akkasitti hin fuudhe isii nama guddaa saniin fuudhe saniifuu bari isii garaa kana hunda nu gubdeetin fuuf godhe haalli godhe ati bara ammaati anaaf jiruu addunyaati saniif wajjin shaashaa jenna abbaa kee illee waan takka ati an amma kijiban beekon takka amma manguddoo waan ganda kana keessa jirtu dheeraa fi gurguddaa hunda wali gure abbaa keeraa wajjin shaashaa jenne akkasitti si fuudha akkasi karaa halaaleen akkasi wal fuuna malee akkanumatti fuudhee gandarraan siin guluf guluf jechaa oolu wayin harree kormaadhaan. Hanqateen duraa tokko nama naan deemutti hin Si aa bar bakka dhabne san dhabne malee akka jiru. Mallee isa dhayi. Amma moo manguddoo jira bar gamana Khaalid Bashir Karajaan tokko manguddoo san biraan si geessa jechuudha amma. Duroo hin jirtu manguddoon. Manguddoo san bira osoo bakka san hin geenne akkasin nu ari'u jira bar. Amma gana isa biraan si geessa jechuudha Khaalid Bashir bira. Abbaan kiyya bara hanqateen duraa uu nan dhiisu ammaan tanaa yoon kee galee malee. Waa takka amma waan abba waa'ee abbaa keetii anuma dhiisati. Waa'ee abbaa keetii bar jaalaltii tijaafite jechuuni laa quba kana lamaan laa keessattuu kanaaf kana osoo hin taane quba kana lamaan akkanatti jechuudha. Sabbaa iddoon tana isin maaliif tumtan? Maaliif tumtanii? Aha. Bara abbaa kee ani hin tumne jara kaan santu laal akkanumatti dhiitanii abbaan keetillee silaa hin kufu nama dheeraa sani hin dogongoree akkasin lafa kufee. Atummaan tumnee dhufne ettee dhuftee natti himne ajjeefne jettanii. Tumuu miti ijoollee isii akkasitti tumtu saniin gubbaa dhaabbadhee gallaale malee. Nama baay'ee akkasitti tume biraan ta'an ammaan tanaan taa'u keetiin deeman. Ah taayi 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 gaa wargee ni naraarsa abbaa kee. Abbaa hiraarsi hin deessaati. Ni da'an. Sa eega rabbi waa hunda rabbi na laaffise Ana abbaa fedhan araarsuu danda'a akka hin beektu niin araarsa abbaa fedha yaa wacaa warqii hogguu akka nama laaltu nama boo'uu deemtullee waan fakkaattu nama jaalalaa fakkaatti. Warqiyyee jannatee Hanga tana duniyaa. dura ta'u nama faarsu jirta. Yoom yoomin takka si faarse? Faarsi bar nama faarsuun haraama dhoorkaadha. Addunyaa tanarratti rabbiin anaa fi si waliif uume. Ani iyyiti iyyatuni hogguu kara biraa laalee aa waa hundaan na fokkota ammoo gama kee kana hogguun laalee wa jettee Itti naa himte? Maal jette? Itti naa himtee hin jee Qarshii kudhan itti nama hima. Warqi qarshii kudhanii naa himtee isin hin jenne. Miciyyoo isinin naa himtee warqi kana si jaalatu. Warqii moo? Itti himeetiin qarshiin kudhan itti namaan himtu jettee adda haa jettu. Qarshiin kudhan akkamiin namaatti himtu? Amma itti naa himtee hin jedhu waan biraas hin Itti gaafanne. himnee siin jaboo. Maaliif itti himin? Duuba eenyuuf itti himte kana itti himin? Eenyuuf itti himte? Naa itti himne ati warqii irratti Itti akkaana. himnee siin jee gaafa qarshii kudhan itti namaa himaa himti. Aboo kanaan himin duuba eenyuuf itti himte? Aboo itti siin himnee siin jee qarshii kudhan itti namaa hima. Itti siin himne. Itti siin himnee siin jee wayyaa dabale. Ati ana nan beektu waan lulluuqa itti siin himne. Itti siin himne. Hin himnee siin jee gaafa. Itti siin himne. Itti siin himne. Itti siin himne. Itti siin himne cala. Itti siin himne cala. Itti siin himne cala. ግም እኔ የኔ ዘር ሁሉም ጀግና ነው። ነምቤ የተከዛኝ እንደ ጀጀባ ጎተታቲ ጨጨባ ወይ ሲንም ነ ሲንም ነ የጅማው ጃርዝ ዱሎ ተከዛ ነው ወዲ ወቅት ቀማው ጅማው ና ቀማ አምሳ ባጃ ባጃ እቲ ሲንም ነ ከከ ነምቤ ቆነ አነሰኛ ቢዛጋ የኙ ነጋ ወደ ወደ በጋ አማ ፉደ ተስከ ደርባ ዳጋ ኦነ ታማ ሀዲ መደባ ሁላ ከቲ አባ ነጋ ያውዘራን ላሚላ ላ አሉ ናጋ ናሚ ታማ ደሰ ንማቱ ቀርሹ ቤት ቀርሹ ቆርጦ ቀርሹ ደምቤው ውዱ ሰሊደ ባፍተዲ ዳል ኢቱ ጉርኬ ይገ ጉርኬ ቀርሹ ቆርጦ ጉራጭ ደም አረ ጉራጭ ደምቤው Kanaaf baasaasin waan foqotu erbee takka maleera. Nan beeku neen nama nama rifatu nasi ana ajjeesa. Kak kak kak. Waan akka. Ana akka dhiira dhiira nagarree takka dhiira nagarree. Takka dhiira nagarree. Nama isa argaa lani tokko akkas nagarree hin beeku. Shurraaba isaa tisheertii Taayiwaan ni dhufu. Namisaa biyya Itilii fakkaataa'u. Waan kana kaayyaddeetiin ittiin shaashaa ja'a. Jaartiin dabiraan hafte dabiraatiin fuudhaa wanti deemeeti. Hojjeesee mi? Nan beeku ni waan ta'e qarshii waan itti nama akkasuma jira. Wayi rabbi isin qunnamsiisin siin jedhu ati yeroo abbaalee dhaabbilee dhaabbilee geeja likiskis naa qamaa wayi. Nan beeku ni akkatti nama akka godhee ajjisaa ture bara. Nama abba jaan ajjisii dhala abba takka tuqaa lama jaa jecha. Way way way. Awwa iyyaa nama Saba namaaf illee na odii kun namaa jilee lenne. Badi boo qamisa kiyya isa haa kana tokkota kana naa kannee qote. Way qamisa kiyya way qamisa. Bero bireeza kiyyaatu biyya arabaatiin arge. Ah ni fudhate. Haaya haaya. Armaan irraa hin fudhadha boo. Ana ammaan tanaan daareessee isa hurreessee irraa fudhadhaati. Awwa kanaaf bareedaa hay. Orjinaalaami hay. Yoo naan isa daareessee irraa hin fudhatin na harka kanam kute mee? Kanam kute. Hay. Mee jimaan abbadeeraa to. Yaa fudhate? Haaya iddoon qaban fakkaatti. Itti dhiis gaa yoo na irraa baasuu baate na harka. Maal jedhee isa kute reefu eegaan ergadheera. Hagammaan tana maal godhu jiran jimmuu guuranii? Ta'a kaanis kan mataa isin zaraa dura ergadhe. Ammallee isinillee jala erge. Maal isin itti dheeytee yaamtu waliin dhaabbatanii haasoo jiran moo maal ta'an? Waliin takkaatu waliin agarree haruma xarafattu sanii waliin haasoo jiranii Maal tun kalbuxaannii keetti maan dhaqee waliin isaan dhukkee irraa kaasee isaan fidaa qam? Hayi. An nama guddaadhanii haraaraan hin beekanii maal ta'an isaan? Hagammaan tanaa moo? Shayxaanni burreen maal ta'an qo'e? Dhiyoo tanallee akkasi kun oolaa. Dhiiti barbo nama mazansiisanii deebi'ee amma aan eessistu amma kun odeeffate mee akkam kiyyaan ta'a miyyoo taatu gurguradhe qarshiisanii taatu narraa fudhatan akkuma kiyyaan ta'a dhiiroo. Way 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 jiruu gaddaa tanarraa firaa dhiisuu wayya wallaa mee akkam kiyyaan ta'a mee maal ta'a. Hay way anaa butu lallala gurraacha dhiyoon tana nuti misan. Gubbaa akka musiibaan na buutittee mataa gubbaa na gabbeessan isa kanaa bara keessattuu ka'ee kana miidhe isaa fi mucaa diimaa sanii bara haqooma diimaa san isa sani hay dhufee amma tuffii xiyyaaf ammallee jimaa kiyya bira naa dhaabbata. Afichonaaf isaan gurbaan kun akka saree keessumidaal mana namatti agartetti guyyaa meeqana xarafate deeme amma dhaqeetiin mucaa kana har'a irraa hin gorra'uu qaba. Naaf isa afichooti. Bada gurraacha sinzara dhagaa warra qiyaamaadha. Maal abbadeera? Hai, barana asumaan na dheese? Wayyaa carrakkataa kiyyasii. Aboo isumaa kaattee qamisaa wanta gurraacha kana? Bari abbadeera. Barana tumaniit qamisa yoo hunda irraa baafatanii qamisa boqqotaa akkana biraa kute. Ol bime? Maali? Sumaan da'e? Yaa haa waa tokkuma yoo ta'e adda miti. Daagara na kan qoyitee erbo waan haa maatiif. Ati eessaa fuutee qamisa kana kaattee? Baala si qabaniiti. Akka laal dibbii dandamalu nama cafaqee miguraayii zallaa gadona deebisee. Maal ta'uuf duraan maarra wallatanii? Jimaa kan hunda irraa fudhatee. Maaliif? Maalitti hin beekaa miyyuma san naa kan bakka miyyuma san tanumaa jecha anatu jechuudha. Mee warqinoo? Warqinoo? Warqis kun asii jimaa hunda irraa fudhatanii warqii tumanii of fudhata warqii illee. Eessatti? Fudhate laal akkana barsiisan samiirra kaasanii. Moomee karam kutamee isin kutan? Asumaan akkana gaddoota barsiisaa hojjetan. Moon faradii dhugaa sanatti himi mucaa carraqata. Ansobaani maa bu'aa ansobaani maa abbadeera ansobaani maa sobaani maa Haaduu abbadeera. eessa kutan akkam sirraa fudhatan? Bar laal miyyoon laal isumana bira ga'uu fi laal akkuma risaa kana dhufee laal akkanuma nol fudhatu qamisa kiyyaan irraa baafatee waan furuu nu qabu beeku dhugaa miskiina qamisa. Sababa waan fuudhaatti taan sinaa siin hin jenne. Annaafuun galloonni tun atuu keessa jirtan fakkaatti fuudhaa fi maal taasise akkam godhuuf fuudhanii fudhatanii. Akka isaan godhanii hin beekan fuudhanii barboo miyyoon laal miyyoon hundi badanii. Manguddoo moo kan balleessa? Manguddoodha hin beeku laal dardara laa gurraacha tokko inni. Eenyu? Gurraacha tokko. Isa hojii fuudheen banaa gurraacha hin beekani. Haqoma diima. Haqoma diimaa hojii Ee fuudhee? haqoma diima san. Wadu gurraacha ammallee neela namni jerri san. Isaan sana kaala. Barbadiisuun qaba akkam jara san bakka fadhanitti nu harkaa hin baane. Isaan ma isaan kutan amma isaan. Asiin laal akkana gaddoo tana siin boone achiin bar gaddoo tana laal daqarree tan hunda akka barsiisaa baasanii hojjetanii. Ottu hoo bakka isaan seenanitti jala seentee baafta. Jala seena dhukkee irraa qaamaan siin jedhe. Akkasii siin jenne neela deemtee bakka isaan seenan jala seentee baafta anillee nin baasa. Bakka. Zinzaroo kiyya. Haa. Hai, boosaan eessa kute san jiru haa. Akaafaa lafa kaayaan eessa kute dhiira. Dhiira fincaaniif kute. Kunoo akaafallee na simata. Dhiira eessa kute dhiira. Boonsa! Na yeroo anu gootu kunoo hin jiru gaa yoo fincaaniif kute hin beeku garuu gaa'e. Mee keetumaan uumaan gadi deemee ilaala.